dachii jalatti hangaan ayyaadhaan miti poolisaaniin qabsiisa akkasiin qabxiin qabu isheen naqaatee ilmoon qabu haatu jira ani isallee hin beeku dhugaan si eessatti hin daagaa kanaaf deem nama tumsiisi bikka inni dalagutti itti bikka dalaguun beektu kanaaf sitti geessaa deema kanaaf ibsaa walumaan damna barisi wal faama walii hidhama kalaas barati narra hin galin waan isra galuun qaba bikka feeta wal geessaa deema wal geessaa bikka feeta yaa kalaas kee narraa deema haa antuma akkamiin si godhareen eessatti sirraati ana siin sosso eessatti daganaa godinni mana yerifaan waan tokko walitti hin qabnu leesh mana yaamaan godhaninni ammoo isiin gabbaatee ala sanitti haa wal faamanii feetu shirtaan qabsiisi feetu isa tumsiisi ani shukula kiyyaamti waa'ee isaan hin galchu waraqaan isin jittuu hin jirtu waraqaan ne haa waan tokko hin dandessi eebii bunni seentaa maana narra hin galin ayyaa kudama nyaate mana dachii jalatti ni seena fada ani ammaan tana gartee minarraa gabbee ana isa na gabbaas tare eessa gabbaata jalatti ani jaarsa kiyyaamiti ani wa'illa jaarsa kiyyaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرطوطة في حبجمتو تخيي جرى جبتو جباتني جتشا الحمد لله نجرة اتهكناتي فرطوطة في حبجمتو تخيي فايزة مال قبتي دفتي جتشون كيسان هنو لمو وننين قبتي دفي ومقام ديما جرو خنرتي جودا أكنا ما تقوتي أكنا ما تقوتي أنا أقعد هنا دفتي مناخيا نبيل تعجرتي جودا amma duras agartanii jirtanii ani gaa jechuun ilmi namaa tokko hunda goggorreen jirru anis wanni dhalee ilmoo dhaleetiin lafaa qaba fakkeenyaaf ani yaani yoo inni fuula itti hammaate ani fuula itti hammaachuu hin qabu jechuudha dhalaadha takkanaati dheengaddallee lolaanii adda deemne ammallee deebitee naafi abbaa mana hayyaa waliin taa'u jiru dhufte jechuudha ammallee haadee jira jechuudha anillee kophattillee agartanii jirtanii fuula kaameeraa durattillee ani isa gartee miti sossobeellee gaafadheetiin azoo namni nu dhageenye ani dhugumatti yoo kadeemnu taate anaafis maqaan ni bu'a kanarraa jechuudha dhiirtii biyya arabaa dhugaadha warreen dhalaadhaan beeytanii namaaf hin qababan hin qabuun hin dandeessu jechuudha kanarraa dalagaa deemna janii deemanii waan fedhan dalaguu danda'an jechuudha yaani eege rabbii yoo eege malee eeganii hin danda'an jechuudha amma kanarratti ani ammallee jechuudha mushaakilli ammallee ta'ee jira jechuudha ijoolleen diyachuufti narraa bareedee tamam ani kanarraa waanin ani godhuu danda'u hin qabu ani wanni dhugumaan siif himanillee wanni si godhuu danda'u takka hin jirtu ani yoon hin gartee miti Mustafaa si geessee dhalte haala gosaan akka obboleettis sanuu isaa jecha zoon ta'een akka obboleettis bira dhaabbadhee ani siin gargaara kana bira dabaree ani ammoo gartee miti wanni fanna barbaadus hin jirtu kana keessa aan harkaan qabu walitti isin finne taniin siif ibsuu barbaade anas ordoftoota xiyyaafillee wanni ibsuu barbaade jechuudha kanarratti inni sagaleen isaan walii qaban jechuudha gaafa eega garaa godhatte booda sagalee isaan walii qaban dhageessistee jechuudha wanni fiidota isinii maduufillee SBF jechuudha eegaa sagalee isaa dhagee jechuudha kanarratti asittillee jechuudha harkaan itti deemee maal godhee jechuudha ani dhugayyoo kadeebnu taate dhalaan biyya arabaa keessa jirtanis jechuun nama maanaan beekne duraa duuba isaa kan beekne amantanii waan hin taane waliin taatanii as garagaltanii ilmaan fi hiyyallee rabbashanii anallee rabbashu jiran jechuudha kanarratti ani akka nama tokkotti akka obboleettii isaatiin hin gargaara akka biraatti anis waan takka waan walii qabnus hin jirru akka haa wal faamanii shaaraarratti haa wal faamanii ani shuqula kiyyaamte jechuudha akkuma na haadha sanitti ani waan inni itti ta'e isaatu beeka ani akkuma na haadha sanitti ani ammallee gartee miti ani eegaa gartee mi waan hin taane kana eegoo dalagee anilleen abbaa manaa naaf hin ta'u ammarraa kaasee jechuudha ordoftootaa fi kabajamtoota kiyya abbaa ilmaan keessattiitii leesitti akkana jettaa azoo jechuu kiyyan taheen sagaleen tuni telefoonni kun kasiiti jechuudha sagalee isaan amma dura walii qaban jechuudha. yaa hawin wallahi ilmaan kiyyaattis keessa qabu sinan jaalti ilmaan keessa qabaate bakka dalagaa ta'a nan jaalti ilmaan keessa qabu jira laafee deemu qabu kanaafuu anammoo gaasii fuudhu murteeffadhee jira akkuma biraa hojii deemu jira sanitti keessa beetiin sabbii deemu jira siin fuudhaa jee kanaaf duraa siin kanaaf fuudhaa deemsuma kanaafuu ilmaan biyyaattis keessa ni qabdaatti oomisha fiddee deebitee fuudhee gadi gaafattu jirtu kanaaf anammoo kumaan duraan si bira dhufti sebelum filmnya lagu untuk anda bisa ada negara, tamam. Bangun tercala, wan melihat tak kau ni kamu tu wan tak kasih yang kamu simpan dan aku ada semua dan aku dah diisi, tamam. Takkan ada sinjang jadi. Aywa, akkana jechuudha dhageessanii jirtanii jechuudha ani dhibbaan dhibbatti akka ilmoon tunilleen tasaa taate ani amaneetiin jira jechuudha inni haa falmuu malee haa haaduu malee ani amaneetiin jira dhibbaan dhibbatti anna amaneetiin jira
ammoo ani dhugma yoo khasi fuudhu taate ani haanee khasi fuudhu ani abadan an ganaa booda jaarsanaan ta'u tamaam as garagalee jechuudha hordoftaa fi kabajamtoota kiyya hayyee maal jettan hayyee maal jettan tanarratti tunis tana jechuudha eega isin garaa godhatte sagalee qabee fi jira maatis ilmoollee wanni itti kan tokkummaan baasii kun sochiin gaalisanitti ilmoollee xiyyaa soowwan isaa sibuudee kan hundaa'uu sirreessa haala gandaatii kan hundaa'uu maa sirreessa wanta tajaajila akkana ta'ee nagaa biraatti wanta tajaajila waan beekamu amma za'a addunyaan xaxawwarte kanaan anisa isa dhufte eessa dheeyte maal goote eessa maaliif turte akkas jee ilmoo haati tiyya naaf hin dhalleen tamaam ani jaalaltii tiyya isa biraa dhumte taanaan dhibba takka anillee gartee miti tasaallee kuma caaltee na biraa dhumuu dandeessi jechuudha kanarratti ani harka itti dhee ibsaa wanni kanaa kun sirraan deemu wujjee wanni nama raachise takka hin jirtu ani dhiira biyya arabaati jecha hin maraadhu jechuudha gartee miti ajaawaan akka baratetti deemee haala akkatu jechuudha kabiraatiin ammoo waan hin taane yoo irra dhufanii ani abbaa mana kiyyaatiin jaan jechuudha duraan du'a ammoo gartee miti waadila kanas kadhadhee akkuma isin naa gartanitti kadhadhee yaa boyoo an kana gootee jiraate jechuudha abbaa ilmoo tiyyaatiyyaatiin dhaabbadhee waadila san jechuudha way waadee jechuudha san cufaa abada wayilla ngoone naan jee eegana booda ajaan dilli kun duubaas baatee jirti jechuudha obboleettiin tiyya haa galatamtu maaliif yooni nam fuula sanuu loleenii ulaa tiyyanatti qabatiin jaarsa kiyya akkanas hin goone yoon jeen sagalee tunu as baatee nan dhageessifte jechuudha saniifuu ani isiinis wanta kanan goone kan gartee mijaartii hin qabu jee kan jiruudhaan najjeesee ilmaan isaallee gartee hin qabu jee haade isa malee isii waan nagoote takkan qabdu ilmi namaa tokko ni shawwadamaa qilleensarra wal bartee lafarratti azoo beektu jaarsa yanarratti jaalattee natti harkan dooyne saniifuu ani haa wal faamanii maal na dakale ani amma booda ulaa mana kiyyaatti illee natti hin qabatin ani dhugaan sitti himan ani ulaa mana kiyyaa natti hin qabatin ani ilmaan kiyya ammaa unarraa baaragee jira tama ani amana na kanni ani isa kun wala akka agartetti firraa hojjisee jiran ani asitti gate minni qadiyyaa akkuma hin qabu jetti anaafi anallee qadiyyaa kaawudha deemee jechuudha akka hin qabu jeesanitti simana kana keessa waa godhe isiidhaatu hinaafaadha waa godhe jechuu danda'a jechuudha laka hamdoo shukran ani waa hundarraa qulqulluudha ani jarjaruu alhamdulillah jarjaruu dhiise obsaan gartee miti obsaan dhugan siila goromsaa itti oromoon saniifuu ammallee obsaan jechuun gaddiseetiin laalaan rabbi irratti isa dhiiseetiin eeggadde jechuudha saniifu yoo gartee miti akkuma asirra walii galtan kanatti hani ammallee rabbiin garaa siiroo taate anaa jetteen sodaatin heerumi ani silaa karaadhaan na dhufee akkana Fayiza fuudhuun falaa yoo kanaan juu taate ani dura dhaabbadhee waan takka wanni hin jiru afur fakkadde shari'aan ta'e leeshittiin dura dhaabbadhee wanni akkanatti baadilamuurra silaa gartee miti fuudhuun fadaa jee wallahi afurniin fuusisu hani gilmaatiin goone jechuudha biyya kana ifi hurkaa ifiitiin bulan oruuraan jiraachisan humna isaaniitiin wanni hin jani hurkaa ifiitiin bulan ani ilmaan kiyya keessa taaddeetiin ilmaan kiyya guddifadha kuulii duraanuu mana arabaa duraanuu godhu jira duraanuu waan qabu duraaniin godhu jira kuulii mush aarii aminaaf ani dele mana arabaa mana namaa dalaguun na aarii amittaarraan tana inni shaarabbee ani arra mana arabaa gabbee guyyaa keessaa dalaguun duraanuu dalaguutiin jira duraanuu raahan qabu saniifuu wal faama ammoo gartee miti poolisaaniin qabsiisa akkasiin qabsite yoo sossobdee gartee miti walii galtanii inni haati godhatee ilmoo tana soo wajjin kadhalee soo wajjin guddisu taate haala kursaanan yoo ammoo mootummaaniin qabsiisallee jette obboleetti akka nama tokko siinni nimaa sittiin daayyaa galtan waraqaan isin jidduun jirtu waraqaan ni haa tamam waan tokko warraan galii ay bunni seentaa maane ayya kudama nyaata mana dachii jalatti ni seena wallahi kudama nyaata na ko bareetti siinja ani dhugaa sitti ma kudama kana na godhe acha gabbaan tokko biyya arabaati ba akan na kadro waliin hidhaa maaliif jaalatta aadi waliin nyaanna hidhaa maa jaalatta asnaanati hidhaa na gaafisa kana na godhisaati akkam akkana na taphatu yaani jechuun akkas hundarra yoo gartee misaa kana gartee mi telefoona an bar telefoona isaa kun wala telefoona malee dhabee akuti ani telefoona isaa hundaan gisee wal qabda san telefoona guure telefoona isaa kanas ganaan keessa deemee baraabbaruuta waan keessa jiru baasuuta tamam ani amma isa waa godhuun hin danda'a ati immoo waraqaan qabdu dhageeffatu siif nima sossobiiti haa wal godhadda aadi akkamaati garaan jedhan fayyoo kan hangenni kan na yaa ani duba baadila mu maa feeto boleetti biyya arabaa keessa jirtaniiti namni tokko amma fakkeenyaaf kudama nyaatan akka nama dalee kanan niin qabdu nyaanno kudama di nyaanna khalas ati narran galin awwaan mana dachii jalatti hangaan ayya deengaddoo gisee na fiidan san isin ibsaa idoo abadan leeshoo maana fiidan deengaddoo maana fiidan
Lengkadda silole. Akkam loloo Zito. akkamitti loloo an qubaan qaba tana jiru maa qubaan qaba sagalee mana dhageessisu deengatu sammaan hin dhageessisin Lengkadda beekaatiin diise. tamam ayya ana amma Akka muslaas inni yaa ijaan naagaree nafal minaan naamanu dinnaan sagalee as baase. طيب أيك كسي متى وبريد يا كنا متقول بريد وتيجي فيني ما دقي فدو يجي نتلا ديجي تقولي كابنا يو أمو قبيتني فولي سانا كنا ولا جي جارتي يا متى يوجي ورا كانت تاس كنا يوجي فتاة أجر تلالتي أجر أنا هذا المام ميكان نخاديمي قربان فتاة أجر تجرتا أكستي أجر تيمتي إذا لتشو تنفتني إني بافشو دندو فد نرى مقاه هيسي جيه جتشورا غانا موت ما تمتو دي تو غانا ilmo dalte ilmo fasa sigol akkasa qabsiisuun dandeessu Anaa qabsiisuun dandeessu bifa kamiin qabsiistu yoo gartee miti tumsiifte malee araba tumsiifte malee sanuu araba adii yoo tumsiifte malee yaani qabsiisuun dandeessu dhugaan sitti himaanii niin danda qabsiisu. yaa bootaa hidhamte hidhaa keessatti wanni hin ta'in ilmoo tu garaan baay'ee torbeette wallaahi mana hidhaa keessaa si gabbaasanii labdachiin baddee jirti namni si dhalchiisu hin jiru dhugaan sitti himaa taa'e immoo Naafi ibsaa walumaan hidhamna. Paris wal fama walii hidhama Kalaas barate narra hin galin. Angwani sira galun ka pan uli araba duranin bare mana araba duranin bare an duranin dalagaddan mush arrami Mana dachii yani qadiyyaa bikka feta walgeessa tema walgeessa bikka feta ya khalas kay narra de Narraa deemee sattiin sirraati. hay antuma kamin si godare Sattiin sirraati. Ana siin sosso. ay satti da gara godini mana khiyir fa wanta qulitin kam lulesh mana khiyamal godanini hay Hin deemu. asin so Hin deemu. Ay sattiin deeme. Ati deeman hin deeman jiru. ati demi hatta dadi mod Deema. kan sin jeti ani amanta na demi bikko jur sani debi so bi sai telefona khaytini le bilogi ani telefona le nin kan na dukanan kaya tamam takkaw bilbilee kan Isaan dhaqametti. Bakkaan bikkuma jirtu sani deebite tuma isa man akkum irraa gabbuufata duraan dhanaan si irraa gabbuuse deemnaan jira akkana si godhe bira deemnaan jira. tayyibtu waan goyin si godheere ani amma ijoolleen narraa baareedde Akkam na goota. an ijoolleen yammaas naman beektu Akkam na goota. Shaara irratti hin gabbaa. Shaara. Baatii torba fixee kun amma saddeet. tayyibtu maali maaliin godhuu danda'een ani gurbuma sila agartee miti gaafaan kadhadhu san akkana faayizanii kadhate naan jee mataa kiyya gubbaadhaati ilmi namaa kan kadhanne jiru ani nakaadee jira jaartiin qabu jeen nakaadee ilmoon qabu haadu jira ani isallee hin beeku dhugaan siif maami ani isan beeku ilmaan kiyya niin guddifadhaati tamaam ammoo Bakkaan dhaquutu hin jiru. bikkuma duraan jirtu sani deebii irraa gabbuufadhu Eessatti hin daaguu. kanaaf deem nama tumsiisi bikka inni dalagutti itti deem bikka dalaguun beektu Hin beeku. kanaaf sitti geessaa deema kanaaf Hin beeku. Inni duraan beekullee biraan aadaa. namni inni duraan beeku firraa naaree dhalaafuu barnoota taatee abookee fayyadu. Gosaa fi kabajamtoota kiyya ani himee fiitiin jira akka nama tokkotti. Maal himtee Fayiza jechuun keessan hin oolamu wanni inni himeef ani dhugatti nama ilmooti jas kaadee inni na kaadee jiru ani isallee gartee miti harka isaallee hin barbaadu hulii araba akkumaan jeetan duraanuu hin beeka jechuudha ilmaan kiyya dalagadee itti shaffaateen hin guddifadha ammoo ani gaa ilmo haadu jira silaa gaafaan gartee miti ibsa yoo khalattallee ilmi namaa kan galanne jiruuti ilmi talatan inni haa godhadhu ani waan takka injuu jeeti debee maga wayilla jeen na kaadee jira ammallee gartee misin beeku jee jira ani ammoo isiin gabbaatee ala sanitti haa wal faamanii feetu shurtaan qabsiisi feetu isa tumsiisi ani shukula kiyyaamti waa'ee isaa nan galchu akkasittu annagiya sammuuti yaa kannu ilmaa kiyya guddifachuu bicha biyya namaa keessaan jira yoo na dhukkube ilmaa kiyya nama leeyoon wanta kan qaban ammu shaakilaas hin fadhu ani dubbis hin fadhu opereeti ani isis tokko hin fadhu jettis durallee dhaabbachuu hin fadhu sillee hammeessuu hin fadhu dhageeffadhu siif hin himaati saniifuu akka rabbiin kee tokkichi si godhe ta'e ani amma karaa gabaabaa ilmaa kiyya akka walii galee narraa taa'u jira ijoollee qonqonta kannachuu fadha ciisuun fadha ani ammaan tana gartee minarraa gabbee. Anoo isa na gabbaas daree. Isa gabbaata jalatti ani jaarsa kiyyaa miti ani wa illa jaarsa kiyyaa miti Isa na gabbaas daree.